نتي تولا مالي أقوم في اللي صنع هرجيت هاتني تنتي تولا وما جتني haga jiraatan san jireenya rahaa jiraatan isinii wajji ummata harargee kana bar haguma jiraattu san haguma waliin jiraattu san jireenya rahaa wajjin jiraata jireenya hin jiraa miti jireenya fata jette wayii jireenya gammachuu qabdu wayii waliin jiraatta jireenya bakka jireenya firii waliin jiraatta yoo birri shan qabatan shan masa shak godhanii wajji jiraatan isin namaa waliin jiraatan cinqiin qaban yoo sin qabne illee sama zara jedhaniiti sanumaan si wajji jiraatan xaaxaa osoo harree qaban fardaaf yaadu osoo farda qaban harreef yaadu osoo oorruu dinnichaa qaban oorruu boqqolloo hin qabnuuf yaadu osoo oorruu boqqolloo qaban oorruu garbuu hin qabnuuf yaaduun irra hin jirtu tama qaban sanii shaashan badanii si wajji jiraatan xaaxaan qaban yoo si jaalatanis daarekti yoo si jibbanis daarektiidha balaa makaraa cinqaan qaban hidhii tana soo gidda kaatanii hidhii tana gaayya wannoo kaachuu hin beekan والله دقم يرتو سنيكي مثلا أسيتي تبرا قباني خايني أسيتي تبرا إسكورتا أمبر بادو هرارجين والله دقم سنين جنبان هرارجين إسكورتا أمبر بادو سيبرا اللي كنت تانا كنت سيبرا ست اللي أصغر قلت أسي أمتى سيقول إنجرانا ست أصغر قلت أسي أمتى سيقول إنجرا تسكورتا أمفيتو قد انتروفي إسكورتا أما تبرو وجهاتني كأني تاني يو سين سن ديل تيجي تتنتي هفا أورو أكاسين قطتان أورو مجاتي قطتاني أتت أورو جاي يودا أتت أورو ماريوان أكاسين بيكان هذا جراتو هذا لبون جرت أما تابتابي تنا قوفه برباد دكارو مارسي دفتا والإنجليني سلا ربي تبيكا تابتابي مثلا هنگا لبون جو تابتابي تنا نيكوها هايو غاجة تاتي غير مرسي كان والكوت ركون كابو تاب تاك من جرات تغير أرسي كان يو اللفته تاري تجرين يسرب ما تبيك أنا في أن تمرد دي جامع كم كوتين لو جامع جيتو تارن دبدا جامع كيان تمرد دي جرا يعني بجد Meko ya minuti udah segala udah gepet dah. Akkasii isinitti haa talu yaada kiyya fixadhee jira. Sagalee wayitu dhagahamaa hin jiru. Guddee warki. Akkasii hundaafuu yookiin fi isiniin jedha. Jabaadha hundaafuu. Wallaahi. An dhugama jirtuun tan dubbadha. An dhugama jirtuun dubbadha. An baay'isawwan jireenya kiyya keessatti awwaalummaan kiyyaa osoo ollaa uummata harargee kana ta'ee hawwiin qabaan. Awwaaluma kiyyaayyuu
Gadhee nagaa argite dhuftee natti hin dhadhooftu. Yoo madduu illee boqodhee ciisuu barbaada. Addunyaa kanarra silaa boqonnaan hin jirtu. Gaaf madduu illee taatu boqodhee akka ciisu silaa awwaalli kiyya wallaa harargee ta'een fedhaan. Wallaahi awwaalummaan kiyya wallaa isaaniiyyuu ta'e itti naa hima warra qarbii qotutti. Akka lafa naa qabani. Guyyaa dhufuun beekuu silaayyuu. Maa kolfitan dhugama dubbataa jira. Mee wannummaan ati dubbatte kun waan kijibaati hojjetan isiniif yakkama. Waan kijibaati. Ambaazawwee dhugaa dubbadhee kijibaa bar. Ambaazawwee dhugaan dubbadheetan jibbama. Yeroo baay'ee jechuudha loongi taa'im dhugaa dubbadheen jibbama. Dhugaa dubbadhee yoo jibbame ammoo baxaan itti natti tola. Baxaan itti natti tola. Dhugaa dubbadhee jibbamuun kan kun natti tola. Rabboomti keerii haa godhu. Akkasii warri heeruma kan kootiif rakkattanii amshiiraa isiniin jedha. Wallaahi heerumni kiyya kun baay'ee isin rakkisee jira. Baay'ee isin cinqee jira. Tuumaachi cannaqa martan heeruma kiyya kana baay'ee rakkatartan. Akka waan namni ilaalka daabboo biyya tana qabatee heerumeetitti haadha taatee biroo heerumtee bara. Akka waan namni surree tiyya fuudhee kanatti sadiin tiyya fuudhee haadha taatee biroo fuudhee bara ati maal edda? An akkootan ta'e eegaa. Bara akkoon tantee heerumte heeruma. Akkoo ta'e eegaa. Maal eegaa waan biraa? Urmii kiyya taatee heerumaaf gahee jira. Akkoo ta'e eegaa. Guddiidhaan haadha taatee wallaahi natu si fuudhana heerum. Akka ati barbaadde si bulchaana heerum. Akka ati bulu yoo mollaa qara bulaa jira miti kunoo. Gizee jala gadi bu'ee ilaalu kunoo waan qarbii dhiitee bahi fakkaata. Kunoo waan agattii tanaati waan agattii tanaa. Obboleessa kiyya mi'aan eessa si kaachuuf si fuudhan jedhan na onna jettame rabbeedhi. Eessa si kaaye. Gaafa ilmoo dhaleetiin jedhe. Welcome. Gaafan ilmoo dhaleetiin jedhe waggaa takka gaafa gahee jedhe ilmoon tantee siin qixa. Kamiin abbaadha jedhee qabadhee deema kamiin ilmoodha jedhee qabadhee deema. Ani gisee wanni hagatti tana waa'ee jaalala natti haasoftu na fuudhuuf haasoftu ansila maali wanni akkanaa kun harma hodhuuf deemamu. Miskiina yookaan haadhatu harma guuse harma hodhuuf deemamu. Maali xuunxoo hangisa gu'e moo? Maal ma wannummaantu waa'ee jaalala dubbattee wallaa jala bu'ee ilaalee ka'e. Astaawusa mataa kiyya keessa deebi'ee yaa rabbii kiyya naga godhe. Ati maali wannummaan tunme? Miskiinni cubbuun tume maal ma godhuuf jaalala na gaafa waa'ee jaalala waa'ee fuudhana dubbata. Daa'ima keessan hanqisa harman guusinaa. Wallaahi hanqisa harman guusinaa. Anamma jechuudha hin jiraa miti. Hammuma fedhallee ta'e abbaan manaa kiyya jechuudha. Abbaan manaa kiyya. Yoo akkana illee narra ol ta'uu dhabe hagattii tan akkana caaluun fedha abbaan manaa koo hagattii tan akkana caaluu fedha abbaan kiyya. Akkana illee ta'uu baatu hagattii tan akkana caaluun fedha hagatti mataa. Abbaa manaa kiyya naa gadi hin fedhu. Kaganaa boru ijoolleen illee waan ta'e ergattu. Wallaahi warrummaan soddaatu iyyuu jaarsa gabaabaa jechuudha. Soddaan se'ani. Warrummaan soddaatu jechuudha. Ammoo sogora arsii kana fa dhufeetiin jedheeti haa ta'u garuu arsiin soddaan ni kabajjiti. Homaa rakkoon qabu. Wallaahi qochisiifatan oorru boqqollootitti ergatan horiif fa'aa ergatan amma gaara baalee kana fa osoo deemeeti wallaahi rakkoo guddaadha. Gara sangootaati sangaffa ergatan oorruu horii fa'aatti ergatan lafa qochisiifatan. Ana abbaan manaa kiyya jechuudha. Deeme anaa gubbaasan jira isaaf kana. Habibi why you grandi papa why you Mr. Grandi Papa. Wallaahi akkasa wanti ta'u jirani. Ana dhufu sumayyaa. Kanaaf warri keessaa man dadhabee miseejii keessaa nabbarraa dadhabee jirra jaala. Haadha faatee akka fedhe si bulcha. Ati quubsee bar dhiiruma dhabdee. Haadha bar fooloo iyyuu irraan qabu anama akka tasaa guyyaa tokko guyyaa firii jiru.
keessa gabbu'eetiin miseejii keessaan nama barraa'u kan inni ilaala yeroo tokko tokko keessa bu'ee torbaanetti guyyaa takka miseejii warra fooloo irraa hin qabne keessa bu'eetiin ni ilaalaan. Keessa gabbu'ee maal barreessanii ni ilaala beqqisiim jedhee meebi namoonni dhimmaaf na barbaadan dhimma emerjensiidhaaf na barbaadan dhimmi na barbaachisu wayii jiraachuun oolu waan jedhu wayii sammuu keessan kaadde gabbu'ee gasseen ni ilaala. Gisee ilaala kun homaa hagatti tana wixxiriirri hagatti tanaati tokko wanti barreessa. Kun akkanii. حبيبي أدواك تساتا إيه ركو في مالي تانيني سينا حتى يا أورمو كيسا قلميس وصم أكا تساتا إيه ركو في مال باقي يا يلا مالي تدودي ونا وني أمبا قلت أبا مناك يناغا دين فدوان إن شاء الله دابت ديكا تكتين قبصنا جيتيا المون تكتين قبصنا جيتيا الحمد لله انغا كندا دي ميغا دي باسا تلايو اغاس كيس يرو ايرنا كندا قبام يا ربي يا دوغورا نفاني نباتي دوغورا نفاني نباتي والله ميرا كيسا نغلچاني دوغورا نفاني نباتي نكيتي جرين نكيا تكا هنگا خايرو كيسا يرون دبا جدين بيكل هنا والله لا ملا نجرا بر ولا نجرتي بر ديرتي والله ديرتي نجرتي بر سيف قد سايل موتي هنا انجر الحمد لله انك ما سي ولي النبي كا ولي ركون ابو ان سومان بيكا ولا من في مالي كا ولي ركون ابو كا ولي عادي لا غروسي مان بيكا كا ولي نمني يعني ما ربي نجارسي مالك كليسان كا كيسه دالي ربي نجارسي هابدو ما الموت أكيد هين كبس نجارو كلينسان كاكيسة دالي لوكوسي فكادي أنا بار كيسة تكبيري تكتا كبر إيه سايا دنين جدابر والله إيه سايا دنبيري تكتا إنتو ما قرر جنان نجيل سنتي أو إفتشو ما كو إنتي وان داني بريزي والله إيه إيه سانو بان جاتي ساما isuma kiyya amma furmaanni kiyya yoo jiraate furmaata cadhisuu bichaan qabaare wallahi ilmoo qaba osoo jedhu rabbiin jaarsa siif haa fidu maal ilmoon jaarsa malee dhalatti bar namni kun wallahi bari gizee bar maan na se'a namni kun maal akka ta'e hin beeku an barba kottu ola seen mee kottuuti sagalee matantee dhagayaa ola seen kottu ola seen jimmicha koo ola seen takka wallahi dhiiruma jimmaa kanayyuu wayya wallahi durbummaa tantee irra hajaan qabu qabeenya kan kee irra hajaan qabu hoko lubbuu koo hoko sin jennaan bas dhumatte koommee seen mee koo seen kottu seen dhiiruma arsii sikkoo mandoo bira dhaxxaati paaspoortii si gaafachuudhaaf jireenyi wallahi bahasa buura si gaafachuuf jireenya dhiiruma sikkoo mandoo bira dhaxxa waan gaafa umrii kan kee waggaa 10 himuuf waan gaafa umrii kan kee waggaa 9 waggaa 8 himuuf dhiiruma sikkoo mandoo bira dhaxxa dhiiruma sikkoo mandoo bira akkaawuntii biraatiin dhufa koottu akkaawuntii ma dhufteen koottu wala seen koottu wala dhiiruma arsii bira dhaxxa hadda barin jiraa miti jilbaan deemee fuudhee siin galee ka'ee gaafa ati akkana waggaa takka lama bira geette namitti siin jedha bara. Amma sitti kenneef si gaafata. Wallaa dhiiruma sikkoo mandoo bira dhaqan jireenya koodii nama gaafachuudha. Amma bakka biraatitti ijoollee 3 lafa geette deemtee yoo heerumte qaaqaan qabdu balaan qabdu mashakkaan qabdu.
ijoollee sadi lafa keettee fuutee qeessaan fidin malee ijoollee sadi warra kan kee bira kaattee deemtee heerumtee lama sarara dhaltee yoo shanitti godhatte rakkoon qabu. Dhiiruma siqqoo mandoo bira dhatta. Ekeraa kan ta'e hunda himuudhaaf. Lakkoofsa quxurii caammaa kan keetii himuudhaaf dhiiruma siqqoo mandoo bira. Achuma dhatta. Kabiraa hafee abbaa fi haatillee si iyyaafatan. Ta'a akkami. Heerumteerti gara. Maal taateerti gara. Dura maal godhaatti. Dura akkas ta'a turte. Haadhaa fi abbaan illee si iyyaafatti. Amma gaafa harargetti heerumte gaafa jimmatti heerumte taatota kan qabda bifti. Erguma isa heerumte waan balleessini malee taatota kan qabdu walla zana jettee waliin jiraatte. Zana jettee ilmoota teeta duraan hin dhalte warra kan kee bira kaattee achi warra kan kee bira naanna'aa ta'a. Isaa waliin jiraatte ta biraa. Gaafa barbaadde ilmoota tee fiddee dhattee ilaala. Ilmoota tee achi barsiifata. Taataa makaraa takka cinqiitan kan qabdu. Garuma sikkoo mandoo kana gad dhufta. Abiibti ati akka farda lugaamatti dhayanii kanatti akkanatti shallisuudhaaf garannaa gurana laaluun hin jiban akkanatti deemuudhaaf. Madaabara garbuun facaasan dugda baadhatteetiin ooluu keessa dhaabataa ooluudhaaf. Garuma sikkoo mandoo kana gad dhufta. Garbummaan nuti keessa jiru namaaf rabbitu beeku. Alhamdulillah hagatti masan iyyuu hanga mootummaa shallaa hin kun dhufe rabbi haa jedhuuti diqqoo ashaashalaadha haala ta'an. Wallaa ashaashalaadha haala ta'an. Dura luka miicaa turre bar. Amma haawwatiin teenna dur luka miicaa turan. Miniliki ta'ee wallaa na dhibaa bar. Miniliki ta'ee dhiirri sikkoo mandoo kun Haayisillaasee ta'ee waan inni isaa naan galu'an. Wallaa naan galu'an. Ani bar naa ajaa'ibaa wallaa dhiirri sikkoo mandoo kun isin jechuudha. Haayisillaaseedha moo miniliki moo maal inni? Haayisillaaseedha dur kan jala jimbilfatanii inni nama gubbaa dhaabatu. Miliki ka dur gajjedhanii fi akkana gassa gadanii na dhibaa jira nama walla gaafii guddaa natti ta'aa jira. Gaafa dhiira sikkoo mandooti heerumte sagalee ol hin fuutu. Lallabdeen dubbattu. Gaggabdee ati bakka si keessaa baate. Isa malee jireenya biraan qabdu. Ka biraa haftee haadhaaf abbaan illee si eegan. Qobbayee Ibraahim mucaa maalii kan itti bahi? Zabanyaa. Zabanyaa hoolaadha. Didhugaa kan keetii kanarra haasayaa jira.